Projectin ecotourismi wanchidan di iddogom sa turisto ta kofoso in tane kenna umama nani chik abu wajjwal kabate sporte sito te duomi shuf charra gudda kan kabudam. Atlet gazzany abaran turti AMN walin addati taasen na non projecti ecotourismi haro wanchidan di atletu tamak abiyya wamsan he dora chufi halak linsa fite sumala famijeta kan kabuta u ragabam. Iddonkun altitude nisa kuma sadi ol wante ef iddokan gama atleti tin nanno kanatti projecti wan adda adda hojjame atletoni teny askubatani asitto dushakalani ugarbachu qabti olana akagalme sunu har asit ufnela lejira baye bareedada kessattummo warrenwal nanno kana jiratu jiratan nanno kana jollen isani hirmanna har sporti dangagge sinekana ijollen isani kanaraadani kan asiba wanta ef iddo kana eegudan tiksudan kunumsudan adara jechuun barbaade dhugaadubachuuf projecti ecotourismi wanchi dandiifana bu'uraaleen misooma ijaarraman dinagdee jiraattota naannichaa keessatti boqonna haaraa kan banan ta'us atleetiin gazzaany eeree jira. Jiraatan naannoo kanaa dhugaadubachuuf waanuma oomishalleen qotee bal'aan naannoo kanaa waanuma oomishalleen fuudhee deemee gabaatti gaggeessee achi dhaqee jijjiiree as deebi'uuf daandiin hin jirre ture. Amma immoo wanni haalli mijaan akkanaa dhufe konkolaatanis seenee oomisha naannoo kanaa fuudhanii gabaatti jijjiirratanii as dhufuuf haala bareedadhaan uumamee fi dhugaa dubbachuuf kun gammachuu guddaadha jechuu nan danda'a warra naannoo kana jiraatuuf bu'aa guddaadha. Atleetonni dorgommii fiigicha guddaa kiiloomeetira 10 projektii ecotourismii wancii dandiitti gaggeeffame irratti hirmaataniis naannicha hawaasa addunyaatiif sirritti beeksisuuf sagantaaleen akkanaa itti fufiinsaan qophaa'u akka qaban akkasumas naannoon haroo wancii atleetotaaf haala qilleensaa mijataa kan qabu ta'uu eeranii jiru. Akkanumatti itti afufu akkanumatti jabaannee harka wal qabannee itti afufnu hin jedha. Ni dhalata duubaa dhufuus fakkeenya nuufis fakkeenya ta'a. Fiigichaafis illee haala mijataadhaan amma yeroodhaan deddeebisanii akkuma naannoon bira qopheessanitti osoo qopheessanii atileetonni hedduun illee naannoo kanaatti bahuu akka danda'u kan jirti ilmaama akkasiin qaba jechuudha. Qilleensi isaa baay'ee gaariidha. Asirratti dhuguma hojjetame taanaan iddoo kamittiyyuu injifannoodhaan galu. Ma waan ta'eef qilleensa ulfaataa irratti hojjetame taanaan iddoo qilleensa salphaatti deemame taanaan haala gaadhaan fiigama jechuudha sirriitti. Atileetota naannoo kana jiraataniin akka yaada kootti yaadni ani kennuufi jabaadhaatti sirriitti hojjedha. Qilleensi kun dhuguma qilleensa gaariidha. Asirratti hojjetame taanaan iddoo barbaadan kamirrattuu mo'achuu ni danda'ama jechuudha. Sadarkaa itti aanaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatti qindeessan kilaastira hawaasummaa obbo Abdullaa Kimmulu mootummaan naannoo Oromiyaa pirojektii ecotourismii wancii dandeetti carraa gamadamee ispoortiitiin jiru irraa fayyadamuu fi seenaa atileetiksii Oromiyaan qabdu itti fufsiisuuf sagantaalee dorgommii ispoortii akkanaa itti fufiinsaan qopheessuuf kan hojjetu ta'uu dubbataniiru. Hojiiwwan ispoortii wajjin walqabate mootummaan naannoo Oromiyaa xiyyeeffannaa guddaa kennee jira. Seenaa atileetiksii kan keenyas itti fufsiisuudhaaf fooyyessuudhaaf hanqina ammannu keessatti mul'achaa jirus bal'isuudhaaf hojjetamaa jira. Fiigicha gurguddaa akkasii uumuudhaan waggaa waggaadhaan gaggeessuudhaan kun qofti immoo gahaa waan hin taaneedhaaf immoo manneen barnootaa keessatti bal'inaan irratti hojjechuudhaan sagantaawwan maas ispoortii babal'isuudhaan kilabootaa fi waldaalee atileetiksii fi ispoortii hedduu babal'isuudhaa fi cimsuudhaan hawaasa keessatti bal'inaan hawaasni keessatti akka hirmaatu guddattoonni immoo daa'imman keessatti bal'inaan akka hirmaatan gochuudhaan atileetiksii kan keenya caalmaatti fooyyessuun nurra jira. Seenaa atileetiksii Itoophiyaa keessatti waltajjiiwwan olompikii hedduu shaampiyoonaa atileetiksii addunyaa hedduu geeba hedduu injifannoo hedduu mallattoo injifannoo kan ta'an faajjii injifannoo kan ta'an ijoollee Oromiyaa keessaa bahan hedduudha. Kanaaf jaalalli biyyaa jaalalli Itoophiyaaf qabnu tokkummaadhaaf qabnu ispoortiidhaaf qabnu quuqamni nuti qabnu alaabaa keenyaaf qabnu qabatamaan waltajjii addunyaa keessatti agarsiisaas turre jira. Har'as Oromiyaan karaa kanaan seenaa kana itti fufsiisuu bal'isuu fooyyessuu akka qabdu amanamee mootummaan naannoo Oromiyaa xiyyeeffannaa guddaadhaan kan hojjetaa jirudha jenneeti kan ilaalle. Dorgommiin fiigicha guddaa amajjii 18 bara 2016 yeroo jalqabaatiif ecotourismii wancii dandeetti gaggeeffame agarsiistuu hegiree pirojektichaa gahee guddaa damee ispoortii keessatti qabudha.